Indu bisa ye, indu bisa kuno. Dhaggeeffadhu. Seera lakkoofsa 21:13. Oi. Akkana jedhi kuno asirraa si dubbisa. 21:13. 21:13. Okay. Gara mata dura 12 irraa waan irraan si dubbisaa'u gartee mata dura gara biyya Mo'aabitti adeemu isaanii jedha 10 irraan si dubbisa. Kana booddee Israa'eloonni jirtu ayyaana hin dhaga'ama. Dhagaan jedha sagaleen akkas hin jenne fan nuyi guree dhaggeeffachaa jira. Ishi ayye 10 irraan si dubbisu jira. Mata dureen akkana jedha gara biyya Mo'aabitti adeemu isaanii jedha. Okay. Kana booddee Israa'eloonni iddoo sanaa ka'anii abbootiin in buufatan 11 abbootiin immoo ka'anii lafa onaa isa garagartee ba'a biiftuutiin fuullee biyya Mo'aab jiru keessa iyyee gartee abaarimiin in buufatan. Achiis 12 achiis ka'anii dachaa Ereed buufatan 13 achii ka'anii lafa onaa isa hamma daarii Amoorotaatti bal'atu keessa bishaan Aaroom gama in buufatan. Bishaan Aaroom biyya Mo'aabotaatii fi Amoorota gidduu waan jiruuf isaan lachuufuu daariidha. Kana 14 kanaafuu macaafa lolaa isa kan Waaqayyoo keessatti kanaafuu macaafa lolaa isa kan Waaqayyoo keessatti mandara Waaheeb isa biyya gartee Suufaa keessatti dachawwan Armoonitti itti fufa gaasawni itti fufa. Mee waanni kun hundi gartee macaafa sana keessa isa jira. Asirratti gaa waan tokko siin jedha dhiifama. Waa'ee saanduqa kakuu beektaa? Saanduqa kakuu waa'ee saanduqa kakuu beektaa? Waa'ee Musee saneeyyee. Yaa bara kakuu moofaa keessatti jechuudha. Macaafa qulqulluu keessa. Bara kakuu moofaa keessatti saanduqni kakuu kun barreeffamee Museetti kennamee Museen hedda haariidhaan cabsee booda akka biraa dhaqee hojjete saanduqa kakuuwwan abboomiiwwan kurnan inni amma inni qabatanii ittiin lola gaggeessaa turan yeroo isaan sanadha. Amma garuu inni kun kakuu moofaa keessadha. Amma kakuu haaraa keessatti lolli kun hin jiru. Lolli nuti lolluu yoo jiraate namaa wajjin yookaan immoo eenyu wajjin miti. Fooniif dhiiga wajjin. Macaafni kun eessa jira jennee bar waan biraa. Macaafni kun eessa jira seenaa waan kana hunda eessa jira. Macaafni lolaa gartee kan Waaqayyo kun bar gartee macaafa lolaa isa kan Waaqayyo. Sii kaaseera. Waa'ee macaafa lolaa isa kana saanduqa kakuu yookaan immoo abboomiiwwan kurnan warra barreeffaman gabatee irratti barreeffaman yeroo Museetti kennamee Museen ittiin naanna'aa ture beektaa? Museen ittiin saba gaggeessaa ture yeroo jarri wal lolaa turan yeroo Haaroonii fi Museen jara gidduutti lolli gaggeeffamaa ture qabatanii bahaa turan. Inni macaafa lolaan jedhu waa'ee sanaa dubbata. Amma garuu nuti irra guddaatti kan nuun irratti xiyyeeffanne kakuu haaraa irratti Yesuus Kiristoos dhufee wanta hunduma isaa haareesse duraan namoonni gatii macaafni lolaa kun kan Waaqayyooti moo kan Waaqayyooti miti? Saanduqa kakuutiin siin jedhaa jira. Sanduuqan jedhu bar macaafa kakuu Waaqayyoo jedhaa bar. Laame bal'inaani ati karaarra jirta bal'inaan haasofna. Bal'inaan itti deebinee haasofna. Galatoomi garuu immoo sana naaf hodhu akkasitti. Galatoom. Maamee jirtu? Biyyi lafaa? Yaa Ustaz Salama. Cal jettu kakuu moofaa ta'a. Waan hundi haqamtee bar dhiifame. Kakuu moofaa nuun jedhanii jecha keessaa ilmi nuuf dhalate achi nu gogguran kakuu moofaa. Yaa sheeka. Bare akkas miti. Mee ayyaanaati. Nagaa ayyaana siyaa galchu Waaqayyoon siyaa galchu amma.
Ameen ameen sittan deebi'a waan Ustaza, gadi Ustaz, خلاص نعم of guddisaati. dadhabe waan kanaan dadhabe mana kana Ijoolleen keenya dadhabe taaptaap godha. Barakallahu fiikum. mana kana Takkaalee taaptaap dadhabe godhaati. Reefuu sinin ga'a. Kolfaa turtanii. Amma taaptaap godha. taaptaap godha sagantaan taaptaapit Numa dide jarri Sagaleen kun haasoftu jira. naa galuu didanii tap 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 jedhan gaafii dhugaa ifan takka hin deebisneef barde waan biraatti dabaranii beektaa siifan ta'e wallahi dhugaa rabbi waan burjaa geessumi warri kaan arraba dhiisa amma hin seeraan arrabsin kanaasaa hin arrabsin afumaa wallahi kanaachi warri kaan arraba dhiisaa shi dhiisaa dhiisaa arrabaa miti bar waan ifaan jirtu dubbadhe kaanuma bara egaa siifan Nagaama Ustaz. maal manni na ajajamuu dideeme You can hear me? Saddeeti gaddeebisa ustaaza sagalirra jira kanaaf dide. eh Wanni irra jira. Mana guuttani mana gadi hirrisaani. maal irriso tuqamuu fi kaanuu dideeme qoy bismillah Taabiitu hin jirre bara. Taabiitu hin jirre yaa jirana. Taabiitu hin jirre. Turreessa koo yoo jedhu. Ustaz Ali. siin guddiseenu ammachi Ustaaz. oy Ustaaz Ahmed. Taaptaap gochiisa. Taaptaap gochiisa uummata. Taaphaa godhu uummanni. Wallahi. Hidde uummanni keenya kun tapha jaallatanii beektanii. of laannu Waan tokko fitte tokko Taphachiisaa jaallatanii. turre. Reefuu taphachiisaa turre jala teenye marra'aa turre. amma barreeffama keen argaa war kut achi barreessee faadha maareedhaan lati maare viidiyoos ilaalla kophee jedhaani garaa nu dhukkubeyaa jiran maali kitaaba bahee wanni kitaabni wanta deeme ibbo saayinsii muziyeemii dhaqinaan jedhee bar 40 bageya يا ربي كي لا حول ولا قوة إلا بالله تاب غدا قومي تاب غدا مليون قال شافو مرة Sila waliin galleessaa ustaaza kuma 700 keenyaa jedhanii na waadaa kiyya diigan isaa uummanni kun. Hayi. تو مني Taaftaabii kuma 700 malee dhaabnuu jedhan. قل يا أيها الكافرون Amma na انتهينا jala diiganne waadaa. Isan jedham. anuu يا harka lamaa hojjetaa jira bar ما أركم تو كقولي تدرب ديتو كلمة تسيرجع Ati mucaa eebbifamtuudha. Eebbifame. Waaqayyo si haa eebbisu baay'isawee. آمين آمين Waa'een kee akka haaraatti dubbatamaa jira. Ati dhugaa dubbachuu fi mucaa ayyaana qabduudha. لقى والله Ayyaanni ayyaanni sun mana keetti haa galu. Ayyaanni sun kiisii keetti haa galu. إمبو بيراري Waaqayyo si haa جاي eebbisu. دو Yesuus مولد ألفي واوندا سيركا كم نندا عندما كينياو آمين جرا أمتا إنكو فرينا كل كلو amiin jedha faamilii إيه والله waa'ee godhaa jira mucaan waan hangafa dhaliitee Reefuu sirriiban waan viidiyoo baatee karacha. Karachaa fi turre ustaadha. Reefuu viidiyoo baatee Jala. karaa kobantiitiin karachaa fi turre. argee bara Yaa. hin qeebalama yaa akka fadha isaatitti haa qeebaluuf Nun dhageenya na fakkaate. hin dhagaa uduun astajib lakum kadhachuu jirta moo kamiiti kan biraati amma yujiifun isaa ta'a Kan biraa karachaa turre malee. inni qariib kalma isaanii hawangeelaa itti himu jirta Aboo mucaan reefuu maana gurgurfisa ustaazi muzeemii keessa jedhee. Maal godha macaafni waaqayyo muzeemii keessa ittiin fayyuuf ittiin buluuf immoo. Israa'el jira yoo biyya san keessatti kiristaanni parsantii 2 islaamni 18 anaa dhaqee sii bitaa jireen itti dabalta. Abdoo kana Ajaa'ibdii bar. kana sila oyyoo. Sun duraan ortodoksii ma jibba beektanii?
Ke maali duga bu himi pente wala Sadii wayi biyya lafaatti irra jiraate umrii kana hunda hojiitti hin finne umriin irraa inni gara inni ture hin beekne sun hojaa keessa waan hin jirre macaafni guutuu jechuu hin dandeenyudha. Amen. Amen. Maqaa gootate. Rabbi khiyya. Kame gabarite simbirao. Biraa warjummaan ga'u ka'e. Nu bira amma sa'aatii lamaa fi Ana halkanirraa za'a torba bara akka Itoophiyaatitti akka Itoophiyaatti sa'a lamaaf ol akka jedhaasitti. waaw. Maali telefoonni kana? Achaarti moo akkamii siifan? Kanumatti gooftaan na dubbate akkanumatti taate siin akkanumatti ana. Siifan Ani har'umaan arge waan kana hunda akkam argeeni argita ammati jechuun xiqqoo afurri maal afurri koo walitti jechuun galee. yaa hafuura keenyaan walitti galte. Rabbiin laaffise. Garamsi qabachiifna amma gara Afura irratti nagaa qabannuu irraa dhabne mul'ata. Yaa. Ani amma musliima gama mirgaatiin teenyumati bitaan gara pheenxeeti malee. Allah akbar. Allahu akbar. Nagaadha kaase. Nagaa. Fissum muslimaa fissum kiristaana jechuun hin jabaatti ati gimmaasha. La lakkiyaan kiristaana mitillee pheenxee mitillee musliima malee. Dhugaa moo? Ajaa'iba rabbi. Yaa farfaalii kanarra kaadheeti. Yoom shaadaa qabatte? Inshallah. Anuma irratti qabatta abshir inshallah. Don't worry. I got you. Kana qabsiisaani baqa. Yaada na qabsiisa. Siifaan akkanatti hin taa'in maaf jennaan wallahi dhugaa rabbi jechuun ilma namaa jechuun hin dinne Yesuus hin jaalanna atilleen hin jaalatta itti amanna ilma Maariyaami jennee amanna ergama rabbiin jaallattee ergate hacubbuu hin qabne garte rabbiin isa qulqulleesse ilma namaa kana warra koolotaa bade saba Israa'el kana karaa Waaqayyoo yaame jannata jireenya bara baraa sana akka argataniif koottaa Waaqayyoo kiyyaa fi keessan waaqessa waaqni tokko hin du'u hin mul'atu jedheeni garte. Isaan ergee dubbii ana isinitti himu kun isin barsiisu kun isin ergeeti akkana barsiise nama kana akkamitti waaqessin agarte waaqayyoo kootii fi keessan abbaa kootii fi keessan gara gooftaa kootii fi keessanii naan adeema jedha isa biraa been dhufa gara isaan adeema kana jedha maal mee waan gartee kana waaqummaa ta'uuf ani homaa gochuu hin danda'u jedha abbaan koo waa hundarra caalaa jedha so ani ilma Namu amantaa ofiin jabeeffataa bara. Dhugaa. So kanaaf dhugaan asii baraaruu jedhanii miti. Dhugichi. Dhugaa jechuun barattee amma ati aqlii ta'eetiinu tafe telefoona kana. Waan jedhu amma Waaqayyo sadeen keessa abbaa ilmaa afur qulqulluu keessa kamtu fannoo irratti boqote. Anu hin beeku. Waaqayyoo kana hin beeku. Sheeka. Isee gaaffii hin taane gaafattaa sheeka. Maal jettaa? Okay, si gaafa ayyaana kiyya. Okay, Ani waan ayyaana. waaqayyoo keessa hin jiru waa'ee waaqayyoo hin beeku. Okay, ati waaqeffateef hin jettamu kiristaanaaf hin jettamu. Foontu fannifame. Nama fannifame miti sheeka. Foontu fannifame. Foon Obsi. Ishee wajjin haasa'an hin qoy. Oh, isii raayifixa. Isii tanaan gara tokkotti isii qabu deema. It's okay, don't worry. Dhaggeeffatu maal? Sammuma isiitiin deebisti hin beeku jennaan okay bira kutee ittiin dirqu. Siifan kiristaana keessa dhalatte maatiin kee islaama moo waaqeffata? Moo waaqeffataaf islaama? Moo islaamaa fi kiristaana moo islaamaa fi ortodoksii moo maali?
maatiin kiyya islaamaa baay'inaan kiristaana biyyi keenya kiristaanuma keessatti dhaladhe soo garuu bakka Haadha abbaan kee amantii maarra jiran har'a? kiristaanarra jiran. Kiristaanuma kaa'eeti. Waldaa deemte kiristaana keessaa waldaa Ani musliima ta'eera namma. yoom taate? Mataa kullaa waan gadhiisee fi masgiida Mataa hin jenne jechuun hin saalfatu namni ani islaama bara akkanaa islaama ta'e kiristaan akkana ta'e maali safuun namni yeroo waa itti heerumus sargiinis hin dhokotu amantaa ofiis hin dhokeeffatu namni hojii ofiitis barumsa ofiitis hin dhokeessu namni. Waliigallee asirra kiristaana jira Oromoo waaqeffataa jira isa amantii hin qabne jira Ortodoksii jira Pheenxee jira eenyu jira asirra akka bosonaati biyyi kun. Ayat. So saniif dirqama nama waan isaatee akkuma teettee fadha isaatti deemu jira kaan jidduu tanatti jira. Musliima amma laala ani musliimaan. In sagaddaa? Ani moo dhummaa deemee salaata'e. Dhummaa deemee barpheenxee nu barnuma deemti yeroo galiin hojii Ramadaan akkan ofirraa waan jedhe deeme miti jechuun amma akkanaan jetteetti jechuun naa galuu diddee dhugaa rabbi. Maatiin keessaa abbaan keetii baatee harmeen ta'e islaama moo? Islaama harmeen kiyyaaf abbaan kiyyallee islaama kiristaana keessa garuu baay'inni bakka kiristaana jira biyya san. Beeka jiraatan jechuun jiraatan kun Ameerikaa biyya kiristaanaati dhibbarraa maal jedhu kiristaana keessaan jiraa miti kiristaana ta'u miti an islaama Ameerikaati. Gartee waan jedhe naannoo keetti safara keetti kiristaanni feetoo heddummaatu islaamni heddummaatu amantiin isaan hordofan islaama moo amantii gartee naannoo saniiti? Ay amantii islaamaa hordofan malee. Mukkee sanarra dhalattee atis achi dhalattee jechuudha. Achi dhalattee guyyaa keessaa gara gartee kiristaanummaa takka gara amantaa biraa dhuftee moo islaamumarra guddatte? Islaamumarratti guddadhe. Ni soomtaas ni sagaddaas? Okay. Rabbiin kee ta'u meeqa? Waaqni kee meeqa? Siifan. Na akka wangeela reefu haasawnu sani maa nu burjaajeessita siifan. Jarrara siin na burjaajeessee on amma. Yeah, I think I don't get it. Jechuun ittuma toltee islaamuma tana itti sottoluu jiraaf namni. Finkee kun kanatti barreessitee jirtu kun ibsa moo gaaffii gochaa jirta moo ibsa laachaa jirta sheeka? koi mute qabadhu waaqayyo isaa eebbisu jire. Mute qabadhu. Eenyu haasa'u? Sii kadhanna. Yaa agatii takka si gabbaayati. Sii kadhanna. Abshir si kadhanna. Anaaf kadhattaa? Koi sii kadhanna. Dinkisaa koi obsika. Mana namaa seenanii bara nyaata kannaan jedhani keessummaadha na bulchitu waa qabdu an akkana jedhanii nuuf beeysa calau jeetuma saarumaa fi waraabessaa waa hab godhee ce'a. Maal taate? Gaaffiin si gaafadhe barreeffamni kee Jeerii qoy. isa jedhu sana ibsa laachaa jirta moo gaaffiidha? Eega diddee maal godhan ree waan jedha nagaan sifaatoo kamati? Waaqayyo nagaa fuudha akkamisin? Fayyee galata isaa baga sii bariite baga naafis dhiite. Pheenxeedha? Okay. Eeyyeen. Okay, maal jedha waan mata dureen barreeffamni kiyya kun? Maal jedha? What did this say? Can you read? Yeah, I'm reading. Okay, reading. Okay, deebisaan kee maali? Deebii kan koo baruudhaaf gara koo gaafa dhuftu hunduma isaa gaafa sana ifa sii ta'a. Amma sa'aatii kana maaliif kan keessan hin ibsine? Kurrajaadha mini? Okay. Kurrajaan inni fokkisa wanta ta'eef kan keessan ibsadha. Galatoomni hin danda'u jedhe hin dandeessuuti niin beekaanuu deebisuu hin dandeessu obboroodhaan maaf rakkifta dhuftee goobazii ta'e. Kurrajaadha dhugaa rabbi dabbaraati nama beekaadha Ameerikaa jiraatte kurrajaan hojjetin. Waan siin jedhe Ameerikaa eenyu jira siin jedhe Ameerikaa ragaa qabda akkaan Ameerikaa jiru.
Ofuma kee yeroo dubbattu nan nagaa maal dubbachaan turreem? Maali yoo Waan mata kanuma gidduutti dagattamoo waan haasofteeti. waan siin jedhe yoo deebisnu geebosii teenya yoo nagaan akkan ofirraa cal jettee rasii hojje eenyu sheersif godhe eenyu si'ame hin dandeessu deebisuu hin dandeessu wala korroja maal jechuun barumsaa sii miti Korrajaadha. eessarraa Korrajaadha. ayyee eessarraa ayyee Waajjii hojii wal dorgomuudhaaf hin dandeessu. Waajjiin ifa keessa maal jiraati dukkana keessa jirta kalaas. maqaa asitti hin dubbatin tiktookiin ni Ofaman dubbata sii maqaa kana hin beekoni waajii ofaman siisii jiraatu. Wajin. Mee usi dala wajin abbaa warraa keeti moo wajin jetti isa. waajiin hin fuudhu waajiin qaama saalaatiin rukutamee jira hin fuudhu Waa'ee wajin nutti kaasin jedhe. ijoolleen dhufina korrojaa jettan nuti waan isin bar waan hin jiru jara kana hunda maraataa jaldeessaaf ilma namaa nuu isinii fide tiktook irra bar hin jiru jara kana maali beekumsaa maal jechuun isin dura amata meeqa garee wangeelaa dura amata meeqa asirra taa'u jiru nurraa korrojan garee waajii jedhee baafate nu garee wangeelaa isin jettanii garee waajiiti gaawaa yookaan garee gowwaa Garee maafiyaa irraa maganfannuti maqaa aarsaa sabaa lubbuu birriiti. qallee hoolaa qallee irraa maganfanna gartee waan akkanaa tan nutti hin dhufina obboroo mana kana Waajin jarri jedhu kun bara laamshoodha miilli tokko hin dalagu. Lafarra harkisa akka waraabessaatti lafarra butaatee. yaa dhoor tiktookiin jala balleessu deemti intalti ganamaani asirra naqaa beeka maqaa kanan dubbate jaldeessoo jettee tiktookiin jarra gammada waay yoo diddeerraa waan si kaayaa qowe anaatu si Waan akka qobisa beentee waa korroji jira. waa korra jennuun jetti qoyme waa agarsiisaa qowe kanarraa hin qabaasamu hin qabu Ijoolleen kiristaanaa jiraatan lakkoofsa sadii barreeffadha. Ijoolleen kiristaanaa koottaa isaan fidhan mata duree amma kanarratti deebii qabdan yoo nama kuma lakkoofsa sadii dhibba sadii barreeffadha. maqaa isaa nama sadii illee dhabame akkasi amma siifaan atiitu na dhibe teentee tana na dhibe waaqayyoon naaf haa mul'isu tee na dhibde ani antel dhufteen dhustu abbaa mana keessanii maan dhaadheessine jaldeessan qa dubbattan abbaa mana kiyya akkana waan jenneeti inde jaalatu waan jaalatu akka itti heerumani deemaa heerumaa ka kiyyaa waan fuudhu dhabee biyya keessa numa deemu akkanuma jaldeessa bosona keessa deemu inde Gurme. Ammatti fufi. Ana wajjin itti fufi amma. maalitti fufa obboo hin fufamu biliyoon Wajjin itti fufi. Isi warra kaan amma na wajjin itti fufi gaaffii keessa laatti deebi. nama biliyooni kana gurbaa kiyya kanaa dubbisu fade Gurbaa galis amma natti deebi. gurbaa kiyyaa baranaa guddise annaan boqodde ilma koo Natti deebi. jaalalleetiin tiktookiidha kanneeraa dabarsee Natti deebi amma. Na wajjin haasa'e gaaffii keessa laatti deebi. deebite waa'uma gartee raajii sarreefu galtee sanuma gaafa biliyoon takkittuma sani Ikarsii kennuu kan naadireeticha hin jedhamaa takkittuma sana isa miti amma jijjiirin ka ajandaa jijjiirin. Ajandaa Jijjiirree bar sanuma bar. gaaffii keessa laa waa'ee lolaati. Waa'ee lolaa waa'ee lolaatii miti gaaffii kiyya Gandaadhuma sana macaafni kun guutuudha moo? Kano macaafni kun guutu moo guutuu miti guutuudha joo jettee okay macaafni lolaa san eeysa jira Maal jechuudha macaafa lolaa jechuun ilaa wala sheeka wala dhaggeeffannu. okay macaafa Isaayyaas jechuun maal jechuu Macaafa isaa jechuun macaafa Isaayyaas jechuudha. Waan biraa miti macaafa isaa irraa jecha jechuudha. okay macaafni lolaa kan jedhamu kunoo eessa jira Eessaa fiddeetisa? boqonnaa siin kan hin Lola kan heereefoo eessaa fidde? Maani lolli ilaa waa tokko sii kaa'een ture sila. sirraa jijjiiruu ayyee sirraa Maal jijjiiruu jijjiirta? Inni kan marataa sumna. macaafa biraan seekan macaafa biraa kan maqaa No. macaafa biraan seekan Naan kennin inni maasofna kana. no si hin dandeenye waa lolaa jechaatu moolta waan ni bani mootota 1140 takka bani Macaafa moota kudha tokko
Yookaan kan hin gurba kan is karee fusan kakallatti macaafa yoo shaarsan la yoo wanti bani iyyaasu bani iyyaasu bani Jijjiiraan waliin cheeka. iyyaasu bani dhiifama iyyaasu bani kudhan iyyaasu kudhan iyyaasu bani kudhan iyyaasu kudhan kudha sadii bani ana amma ka dubbiin sitti jabaatte. Takkaa wanti jabaatu hin jiruuti qo'isuuta jedhi. Okay, Iyyaasuu kudha afur ban kudha sadii amma dubbise tummaan kana booda nagaan boqodhee rafa sirraa'e. Sagalee ol fuudhi dubbise. Qoy. Tuuta maxaafa hin cirriniin. Abshir hin citu. Ishee. Meeqa jette? Nama deebii. Kudha sadii. Iyyaasuu meeqa? Iyyaasuu kudha sadii. Iyyaasuu kudha sadii. Welcome warra ma dhuftan warri taaptaap godhan taaptaap godhaa jiran miliyoona galchaa kaa way illa alaykum geema jara kana feentoo taphatu sabni amma diina isaa ijaa ba'utti biiftuun achi hin sochoone hin dhaabbatteedha. Maan reenni kun? Fufe itti fiti dubbisi. Kun macaa jedhamu keessatti Yaasaar jedhamu san agarsiise waan kun isa keessa inni ilaala hin dubbisa. Sila waasii kaa'ee ture salphaadhumatti. Wanta kana akka lolarraa si ofe macaafa Yaasaar jedhamu keessatti caafamee jira miti ree jedhe. Ati nama guddaadhaati na dhaggeeffadhu. Umrii tiigaa fi macaafa maaltu waliif fide ati nama xiqqaadhaa miti. Gaaffii na gaafatte si deebisaan jiraati dhaggeeffadhu gaaffii irratti gaaffii fidini. Macaafonni kuni akkuma inni gurbaan sila kaa'ee odoo bareeffamanii waan siin jedhe macaafa keessatti caafameeti jira miti ree jedhe mee eessa jira? Ati nama xiqqaadhaa bara filatamanii asirratti dhaggeeffadhu yoo sheeka. Macaafonni wayyaa. Na gaafatte miti si deebisaan jira. Eessa jira kitaaba keetirraa banadheetiin dubbisa eessa jira. Si deebisaan jira dhaggeeffadhu ka. Sila inni si kaa'ee ture macaafonni hundi gadi baafamanii. Siin gaafa jira gurbaa dhiisi siin gaafachuu jira. Borus nama biraa gaafanna namni biraa waa'ee keetii. Isumanni si deebisa malee sarara waan dabaan si deebisan. Macaafni kun macaafa eenyu jedhe dubbisa macaafa eenyu jedhe. Amma malee ammati gaaffii sadii jirte bari amma gidduutti gaaffii sadii jirte. In dadhabde ka lola macaafa lolaati dadhabde lola maal nuti diddee dadhabde. Waan tokko boona dhaggeeffadhu. Hojii nama guddaa hojjenna. Waa'ee Yaashar barbaadamni deebisa barbaadamni. Sekendii afurii naa deebisa. Lama sadii macaafa gartee Yaashar jedhamu macaafni Yaashar. Keessa kan caafu macaafni Yaashar mee? Daqiiqaa 40 mitiiti sa'aatii 40 siin deebisu. Amma akkana goona. Dhaggeeffadhu. Afuritti naan deem. Asirra fidee duraanuu haraara jirta. Kaastomara kee fudhadhu sawwaaqa. Akkasii maali nama nagaatti bara ani boo fayyaan qaba sammuu waan maali si kabajee si wajjin jedhee maal mala baasuu keessaniin deemtan isin waan wangeelaaf ragaan hin deemtan dhagaan jaatani. No wanta akka saasii hojii fixuun jiru siin deebisu afurittaman deem hin deebisina silaayis fagaadhu hin dhufin ganda kanallee uliillee. Ammoo adeebistan waa beeytan koottaa waan isin gaafatan deebi'uu danda'u yookaan hin dhufina warri wangeela hin dubbisin nutti hin dhufina isin hin jenne maqaa ofillee balleessanii luluu maqaa balleessitanii hin jirtu dhiirti teessan dhuftee naasoo hedduu ni iyyite. Okay. Fiivo. Dajane. Way. Ganama keessan bariin keessan waaqayyo isin haa eebbisu dhuftanii waan wangeela soba
Nuti akka wangeelatti hin amanne barbaanna nuti isin hojii hojii warri jalaa kun isin dhaggeeffataniif isinitti koflaniif malee macaa fudhattan jettee hin finnu takka isin hin fudhanne isin goonas teenye nuti. Dajanee jirtu? Akkamsin? Nagaa obboleessa akkam jirtu? Jirra maali ustaas ina artani maali birri ammoo sa yaadattanii? Birri ammoo fudhatee deeme sa yaadattamoo maali ina artani yoo? Maali birri haa fudhatu maali ilma namaati mootummaas naman isaa hattuun numa saamti. Hayyee? Galcheree birrichi? Hin kafaltaa? Irraa hin kafala gimmaa sharee amma beentee ta'e. Akka keessaa na dubbisi. Maal ustaas maalan balleecheen cubbuun hojjetee fana ni kafalaafi. Gad kootu uumatti dhiyeesse. Hattuun amantaa hunda keessattuu hattuun hattuma. Amantaa fi kitaaba wangeela quraanaan laallattu hattuun hattuudha okkee? Innatiin kan jedhu caafamee jiraate akkam gootan gurbaa sana amma? Araaraa kadhatu araaraa kadhata. Maal godhee kadhata qabeenya namaa fuudhee araaraa kadhata waaqayyoo akkami qabeenya keessirraa fuudhee araaraa kadhadha? Hindee jiru. Inda beekai iyyeecha waan ta'eef dhamnaan ati isa bakka. Waaqayyoon kun ariifamu asirraa gartee dajanee jalaa birrii fuudhee waaqayyoon haa dhiisi hindee busiif. Raqee maa badee ustaaz bakka baay'eedhaa guurrate amma aftaamii ta'e beekte keessa. Koi bakka amurraa kafaluu deemtu san waajii gargaare waajiitu qaama miidhamtoota isa gargaarsa barbaada. Tiktokii irraa kafale birrii 20,000. Waajiin kun kafiyaan hin beeku bare jecha bichaan nagaa baran. Waajiin beektu? Anoon beeku baakii nan nagaa garuu yeroo hunda waajii jedhan. Waajii kiyyaa miilli tokko wannaa tokko beektu kiyyaa miilli tokko garri tokko laamshoo tokko ka miila lafarra harkisu tokko. Dhaabatee viidiyoo ofii waraabu waan si ajaa'ibu yeroo hunda taa'eetuma qomaa oluuf waraaba. Tarii beekuu dhabuu dandeette sirriidha. Eessa jira? Eessa jira? Inni moo wanni jira eessa maqaan ishee? Norway jira. Biyya isaa jaalkanii guyyaa biyya isaa baatii jaalkanii guyyaa biyya baatii jaa guyyaa qofa. Okay, itti dhiisan amma waa'ee wangeelaa beeytu dajane. Abbumaas. Abeet. Amma beeknu hin beekna amma walaallee moodaa qabna amma maaltu nu jannaqe. Amma waan maattuun nuti lallabuu dhufte immoo waa'ee dubbii miseraa dubbii waaqayyooti. Mee amma waan rakkoon qabu yoo dandeenye hin deebisna yoo dadhabne immoo hin dhiisna. Okay, ati sirraa laaffisa waan jedhu. Abbaa ilmaa afur qulqulluu keessaa kamtu sii boqote? Abbumaas ani abbaa keessa abbaan immoo na keessa jedha Yesuus gisee dubbatu. Mana koo waan haasawamee waan hin gaafate jedhadha. Kanaaf Yesuus meedhii ma fudhadhu Abbumaas. Dajane. Walitti golfuun hin danda'amu Abbumaas. Hin cufadhaa utaraa takka qo'i kofola. Winne abbaatee winne balaachuu jedhe gurri kan. Okay, waan jedhe abbaa ilma afur qulqulluu keessa kam qabanii fannoo irra fannisanii ajjeesan. Yesuus ustaas. Lukkuudha. Lukkuudha iyyatee lukkichi dakkoon. Ati deebisee lukkuun deebiste laal. Lukkichi namni afaan lukkuu beeku jira raajiin afaan haaraa teewoo gaaggidu nyumba shalee shaampoo ka jedhu. Siifaan rakkannee bar. Dajane lukkicha sana qali maqaa buumaa siin qali nyaadhu. Ana kafala maalattu irraa kafalta kutee kun. Lukkicha salphise. Baay'ee mana lukkuu galaa inni. Lukkuu beeloyte firii kanniif golfoo deemi lukkuu kana. Yesuustu du'e naan jettaa lukkicha keetu du'e.
Mame. Oh, matuma kam ganama isin na fiddan. Ang ganama sa atan amatame. Diise bar datan rufu. Afranuu tokko jedhe ustaadha bara. Eh. Ya vete na rufu. Video ta. Afranuu tokko jedhe. Me kono FIFA Amerika tapatu kana. Vivo. Assalamu alaikum. Hai. Rabbi si baase alhamdulillah. Sila sirratti xumurera fuudema. Jirtu? Nagami. Alhamdulillah. Galata Rabbi. Mashallah. Baga sama taate bo. Amin amin alhamdulillah wal Sa miliyoonu lukkuu Yesuus jira moo gurbaa kaani? Lukkuun achiin Dhukkuboota ustaadha ni deebii kenna. lukkuun achiin kutteeti nama foon asiin taatee mul'atte lukkichi achiin kuttee lukkuu ta'e. Ajaa'ibaan nu fiddan. Handaaqoon yeroo meeqa iyyiti jee Yesuusuuf jedhanii. Barsiisaa hoolota? Alhamdulillah. Sas. Walani Rabbiif haa gahu. Horaabdanii. Hoolaan manuma keessa dhufaa bar. As kan dhufu re'uma. Foon re'ee qofaa dhufa. Ana biraan dhuftu iyyoo bara. Simbira jirti iyyuu baay'ee. Kristee warriyaa. Isin jaallatti. Jalde yeroo takka si ol naqanii si jaldees yeroo takka si ol naqanii si buusan isa. Yoomi. Gadda. Yaa gadama waan akkasii. Eh. Yeroo wayii barsiisota keessanii ol bahee nagaa gaafadheetanii barsiisota keessa yoo jiraatan barsiisaa yoo qabaatanii Akkas. naa ergaa wajjin mari'adhaan jireenya waajiin biratti. Annan tuffadhaan beektu ustaas yoo tuffatan malee bakkee kennuuf hin gaarii miti. Wajin bar waan akka Ahmad Jibbun qabu. Ahmad Jibbun sochaatti addunyaa kanarraa waan balleessu jedhanii Ahmad Jibbun balleessu. Allahu akbar. Jibba. Subhanallah. Guyyaa tokko wanna jedhee bar. Guyyaa tokko kakuu moofaa keessatti namni lola labsaa ture Yesuus jedhee bar. Gaafa takka godhee okay. Yoo nu waaqayyoon kakuu moofaa san Yesuus immoo kan biraati jedheen. Waaqayyoon kakuu moofaa keessatti nama fixaa jedhaa ture sun Yesuusuma jedhee. Yesuus himatu akkas hojjetaa ture. Waan keenya jannanni si haa nyaatu bo. Wallahi osoo waan tokkicha wayii addunyaa kanarraa balleessedhanii Ahmad itti ajajeen. Ahmad informii guutu. Warri guutuu biyya lafarraa akka saqqalaa jedha. Yaa. Maqaa deemtee. Najane deebitanii Ali Sultaan. Siifaan uummata kana keessa teessee kofaltiisinis. Jirtu Jara. Rafii farraa deeme. Bari'eera barnu bira maaliif rafamaa? Maal Ustaz miciyyoon tuni amantiin qoosuun hin barbaachisu. Dhugaa dubbachuudhaaf miciyyoon tuni mee kumna garima maalidha amantiin ishii gaafadha. Yoo islaama taate islaama qulqulluu haa jettu. hojii isin kanneessanii. Ishee ustaas naa kennaa ba'a deegaa tokko. Okay, Ahmadii kennaa fayyee. Seefuu nagaan siif haa ta'u. Inni rafaa xiqqoo. Siifan ka'e maqaa waaqa jiraataa isa Iyesuus Kiristoos hin ergeetiin. Wallaahi min sheexaan rajim. Nagaa jirta akkam? Siifan abidda sitti ergaa ka'e yookaan hin kaatamu hin kaatu. By the way, qoosaatti jirti ishiin na fakkaate I think gaafa laalu Siifan yoo qoosaa jiratte qoosaan amantaan qoosaa miti by the way musliimas yoo taate
Kiristiyaanas yoo taate Islaamummaayis amantaanis Kiristiyaanas Ortodoksiinis Pheenxeenis Kaatolikiinis Jehoovaanis amantaan kamuu amantaatti qoofamuudhaa miti. Normaalii Kiristiyaana yoo taate Kiristiyaanaa, Musliima yoo taate Musliimaa, amantaa biraa yoo taate Hinduizimii ta'uu dandeessaa waa ta'eef amantaa kan kee ifaan ifatti dubbachuun dirqamaadha. Itti qaanfachuu hin qabdu. Amantaatti qaanfattu duuka bu'uu hin qabdu sijjirraa. Amantaatti qaanfattu jira taanaan duuka bu'uu hin dirqama miti. Duuka bu'uu hin qabdu. Mormuudhaa qabda. Okay? Yoo hin qaanfanne immoo amantaa kee dirqamadha. Musliimni Musliima ta'ee akka fedhe yoo Musliima ta'ee normaalii akkaataan uffannaa isaadha akkaataa kana ta'a jedhee yaaduun baay'isawee. Gaafan silaalu ani Musliima itti tareefu uffannaan kan kee, aktiin kan kee, viidiyoowwan kan kee hundumtuyyuu haala Islaamaan qabu. Shamarri Musliimaa tokko haga feete yoo waan fe'e taate akka kanan taatu waan ta'eef normaalii ani Musliima jedhee fudhachuun natti ulfaata. Hin danda'u ani Musliima jedhee fudhachuu. Kanaafuu Kiriis ni jedhiiti. Maammee maal jetta? Ustaas dubbachuu diddeemee sin dubbisaa yoo isin dubbatte? Hin dubbatti maa? Addumaa baafanna. Barafan. Siifu. Siifaan? Dubbanne maal goona rees? Jiraattu. Ammaaf Islaamaa fi Kiristaana jechuun hin jabaatti. Okay. Akkas inshallah. Maal goona? Siifaan hin dubbattu? Dajanee dubbisa. Dajanee Iyyaasuu fa'a amma baay'eedha. Dhugaa. Dajanee. Ustaas silkiin irratti dabalamee na buuse. Akkasii. Maal goona maal siin jenare? Amma waan jedhu kan sii boqote abbaadha moo ilma moo hafuura qulqullu? Ustaas ilma. Ilma addu jechuun Waaqayyoon siif hin duuneemi? Abeet. Waaqni siif hin duuneemi? Ilmaan namootaatiif kan kenname akkasitti Waaqayyo tokkicha ilma isaa isa jaallatu biyya lafaaf kenne isatti kan nama hundumtu jireenya Naa dubbisi hin jedhe naa dubbisi haasaa oolii. Yaa waan jedhe namaa sii du'e moo Waaqaa sii du'e? Ustaas gaafin akkanaa maanni? Eenyu kan mukarra fannifame? Way sareedha? Way waraabeessa? Yesuus mataa isaati. Okay, Yesuus kan achirra fannifame san Waaqa moo Waaqaa miti? Rakkisa. Kana nama rakkisa. Nama sii fannifame moo Waaqaan jedhe boo? Laa Ustaas. Gaafin isin gaafatan dogoggora. Dogoggora? Kamtu sirreessi waa? Gaafin akkana eenyutu du'e jedhe eenyu isiniif du'e na Yesuus jedhe. Eenyu dhiiga isinii dhangalaase?